Wow, Sumayyaan gara biyyaa galtee jirti, maashaallah. Sumayyaa, baga nagaan biyya keetti galtee, biyya abbaa keetii, biyya ofiitti galuun biyya namaa keessaa waan guddaadha yoo biyyi namaa namaaf hin taane. Baga nagaan gama biyya keetii dhuftee, baga nagaan galte siin jenna Sumayyaa. Garuu Sa'iidotti taphattee jirta። እንኳን በሰላም ገባሽ ወደ አገርሽ፣ እንኳን ደስ አለሽ። ዛሬ በደንብ ነው ፈገግ ፈገግ ያልሽው። Akkasii hordoftoota kiyya, Sumayyaan gara biyyaa galtee akka malee gammadde jechuudha. Biyya galuu ishii kanatti, biyya ofii yoo gale namni inuma gammada. Baga galtee. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi daawwattoota, hordoftoota YouTube channel kiyya jalatti argamtan, welcome, ashamaa harka fuunee hundi keessanuu, alaaf biyya keessaatti, akka guddaa amantii kutaa ganda osoo hin jenne, baga jiraattanii hundumti keessanuu isiniin jedha hordoftoota kiyyaa. Warroonni haroo taatanillee welcome, baga nagaan dhuftanii isin simadhee jira. Seenatii like, share, subscribe godhaa viidiyoon isinitti tole. Warroonni durallee like, share gochuun dagatina. Galatooma, jalqabarraa hanga ammaa warri na faana jirtan hedduu galatoomaa. Ammallee yaada keessan barreessaa comment jalatti. Hordoftoota kiyya, viidiyoon kee karraa waa'ee Sumayyaati. Sumayyaa haadha manaa jaartii Sa'idoo jechuudha. Gara Itoophiyaa galtee jirti. Baga Rabbiin nagaan biyya abbaa ishiitti isii galchee. Garuu dhugama biyya galtee, biyya Itoophiyaa galte, Sa'idootti taphatte yookaan Itoophiyaa gale jetti yookaan Yamaniin jira jetti, garuu baay'ee asaa gootee jirti. Wanni akkanaa sirrii miti. Baay'ee Sa'iidootti garaa jabaattee jirti Sumayyaani. Waan jidduu isaanii jiru isaanumatu beeka. Rabbi isinii haa laaffisuu jennaani. በተረፈ እንኳን በሰላም ገባሽ ሱመያ። አንቺ ኦሮምኛ አትችይም፣ አማርኛ ብቻ ነው የምትችይው። እንኳን ደስ አለሽ፣ እንኳን በሰላም አገርሽ ገባሽ። ግን በባለቤትሽ ጨክነሻል። አንዴ ኢትዮጵያ አንዴ የመን እያልሽ እናንተ መሀል ያለው ነገር አላህ ነው የሚያውቀው፣ እኛ ምንም አናውቅም። አላህ ያግዛችሁ እንላለን። Egaa hordoftoota kiyya, waa'ee dhimma jaarsaaf jaartii jidduu jiru Rabbumatu beeka malee namni beeku hin jiru. Miidiyaa irratti argine irra haasofna malee prank ta'a, dhugaa ta'a, nu wanni irraa beeknu hin jiru. Rabbiin isaaniif haa laffisu. Yoo dhugaa ta'e illee Rabbi furmaata haa godhuufi. Yoo diraamaa ta'e illee diraamaan kana malee guddatuu didee, bara kana namni kanaaf waan akkanaa kanallee dalagaa. Isaanii dalagaadha haa dalaganii. Baga nagaan gara biyya keetii galtee, baga Rabbiin nagaan biyya keetti si galchee ijoollee teetiin jennaan. Sumayyaan gara biyyaa galtee jirti. Ammallee akka Itoophiyaa gala jettee, ammallee xiqqoo jettee akka hin jijjiirre, wanni nama biraa prank hojjetaa oolu kun namaan galu. Haa ta'u kaa, paaspoortii harka qabatte nama Itoophiyaa gale fakkaattii malattu Itoophiyaa galee jira jettee guyyaarra viidiyoo waraabdee jirti. Rabbi si haa laftu kaa Sa'ido, yoo ati Yemaniin deemtu isiin Itoophiyaa, yoo ati Itoophiyaa dhuftu isiin Yemanitti deebite, Rabbi isinii haa laaffisu, waluma jala tartanii. Akkasii hordoftoota kiyyaa, Sumayyaan gara biyyaa galtee jirti. Baga nagaan galtee jenneeni. Biyya ofii galuun waan guddaadha. Biyya ofiititti biyyi namaa hanguma dalagatanii jireenya fooyyeffataniif malee biyyi namaa abadan namaan taatu, haga fedhanillee keessa yoo turan. Isilleen kanumaaf ijoollee ofii fudhattee galtee. Sa'iidoon silaa ima jalaa miliixii adada inni isii soquun, inni waan isii soqaa homaa irraan hambifanne. Garuu Rabbiin isaanii haa laaffisu kaa. Innillee garaa nama nyaata yoo akkanatti takka Itoophiyaa deemu, takka Yamaniin deemu, takka yoo garana garana eenyu jedhu gama fuudheef akkanatti garaa itti jabaatte. Garuu fuudhiinsa dhiiratii miti kan rakkoo qabu, fuudhee horachuu dhabuudha malee, fuudhee yoo nama lachuu wal qixxeesse fuudhullee rakkoo hin qabu. Rakkoon kana malee wanni biraa hin jiru. Rabbi haa laaffisu jidduu isaanii. Rabbiin haajaa isaanii, dhimma isaanii haa fixuufi bakka tokkotti laaffisee walitti haa deebisu. Namni yoo akkana gargar faca'ee, ilmoon tunillee haga feetellee isiin haadha taatu, haadha haadharra wanni namatti aanu hin jiru. Garuu abbaa ofillee inuma barbaaddi ilmooni. Ilmoo abbaaf gargar fageessanii akkana jiraatulleen hanga yoom taati? San isiittuun asaramaa jechuudha. Boruu ilmi kun abbaan abbaa malee guddisee, boru abbaa kana na gaafatu hin dhiisu. Anaaf inni waa feenillee taanu, ilmaan kana abbaa isaaniitii wal agarsiisuu qaba jechuu qabdi malee kana jalaa dhokachuu hin qabdu. Rabbi haa laaffisuuf. Egaa viidiyoon kiyya kaarraa kana fakkaata. Sumayyaan gara biyyaa galtee jirti. Baga nagaan galtee, Sumayyaa. Kanaaf hordoftoota kee, viidiyoon kiyya kaarraa kana fakkaata. Waan na dhageeffattaniif hedduu naaf galatoomaa. Hanga viidiyoo biraatii walitti deebinutti turtii gaarii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.